الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أولا أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirra jirtu? Baga jiraanne, alhamdulillah. Isinis baga jiraattan. Anaa fi isinis walumaanuu baga eda nagayaan nu bulchee arraan nu afeen isiniin ja'a. Obboleeyyan kiyya, arraan tana gabaabsinee wanni irraa dubbannu gaa kaflaadha. Waa'ee kaflaa irraa dubbanna. Dammaquu gaariidha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa "فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين", yaa ergamaa kiyya, yaadachiisii, qalbii natti amantuu taate ni fayyadaa yaadachiisuun keessun je'een Nabi Muhammadin صلوات الله وسلامه عليه. Kanaaf gaa "الذكر نور والغفلة ظلمات" jan. الذكر نور, yaadachiisni kun, gorsi kun ifaadha, ifaadha, gorsi ifaadha. الذكر نور والغفلة ظلمات, daguun, namni if dagamee dagamee jiraachuun jechu dukkana. Kanaaf dammaquu barbaachisaadha. Jiruun addunyaa ganda akka hirriibaatii jechuudha. Hirriibni isiniin hin kutini. Akka nama gartee rafee subiin jala kutuuti gaa jiruun addunyaa akkasi. Kanaaf nama kheyriin rafee kheyriin jala dabartu Rabbiin hin taasisini. Rooba jira gaa, roobaatu xiqqoo nu rabbashu jira, harku jirtanii, roobaan nu jira. Viidiyoo tana gaa itti dechaanaa nu guddate. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.